Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna akkam jirtu daawwattoota chaanala YouTube Hussein Official jala jirtanu baga nagaan jiraattan isin jecha viidiyoo faayidaa guddaa qabu takka isin agarsiisaa jiru. Facebook irraa viidiyoo namni martinuu itti fayyadamu qabu. Settingii Facebook haarawa ba'e kana haala kamiin akka itti fayyadamtan isin agarsiisaa jiru. Facebook irraa akka namni takka akkaawuntii bilbila keessanii akkaawuntii Facebook keessanii hin seenne haala kamiin akka Facebook keessan akka namni hin seenne qulfii yookaan paatarni itti kaa'achuu dandeessan. Settingii kana duraan hin jiru. Settingiin kun haarawa ba'e Facebook irratti namni marti eegumsa guddaa akkaawuntii keessanii godha. Faayidaa guddaa qaba. Akkaawuntiin nan keessan akka ta'e isin baa akkasuma yoo namoota biraa akka jarri Facebook keessanii seenne isin irraa dhorkaa jira. Namni Facebook keessan seenu yoo dhufe akkasuma akka hin seenne isin gargaaraa jira. Settingiin kun settingii haarawa ba'e kana haala kamiin akka itti fayyadamtan isin agarsiisa viidiyoo kana keessatti jechuudha. Kan isin agarsiisa namoonni haarawaa taatan chaanal YouTube kootii kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Chaanal YouTube kana yeroo irra seentan subscribe kan jettu kana all kan jettu gubbaa kaa'uudhaan akka viidiyoon koo nama hunda irra isin bira ga'uuf subscribe yeroo gootan all kan jettu gubbaa kaa'a. Viidiyoo barnootaa hedduu barsiisan jira. Jala galaa irraa baradhaa bakka viidiyoo jala kana kaawwachuudhaan jala galaatii irraa baradhaa viidiyoo irra dhaggeeffatan laayikii tuquu hin dagatinaa isin jira. Akkasuma viidiyoo kana gruupii adda addaa irratti share godhaa isin jira. Godinyaa keessanii gaafii qabaattan waan isin hin galle waan bilbilaa wal qabatee qabaattan komentii jatti gaafadhaa isin jira. Video yeroo dhaggeeffatan like tuquu eegala viidiyoon kun akkasuma kana namoota hedduu bira ga'u share gochuudhaan eegala viidiyoo kana akka namoota hedduu bira ga'u share godhaa isin jedha. Gaafii qabaattan komentii barreessaa waan isin galle jiraate appii Facebook irra ni seentu jechuudha. Settingii kana haala kamiin akka itti fayyadamtan Facebook irraa appii Facebook irra eega seentanii profaayilii keessan tuqxu profaayilii eega tuqxanii tuqaa sadii harka mirgaa jirtu gubbaa tuquudhaan gara fuula duraa deemtu tuqaa sadii eega tuqxanii gad dhuftanii setting and privacy bakka jiru ni bantu sana booda ol deebitanii setting bakka jedhu gubbaarraa tuqxu. Haala kana settingii keessa eega seentanii account center kan kana irraan gadee kana account center kan jedhu tuqxu siimoviin account center jedhee jiraates bakkuma isaa irra gad tuqxu jechuudha. Achirra eega sen tuqxanii haala kanaan fideessanii baasaa jechuudha. Passport and secret kan jedhe mallattoo xiyyaa tuquudhaan gara fuula duraa deemtu jechuudha. Asirratti egaa settingii amma sin agarsiisu dhufe kana isa kana jechuudha. Inni haarawaa dhufe kun walakkaa keessaa akka dhufe isin beekoo settingiin kun update ta'e akkasuma kan nama hedduun jiru Facebook keessan haaramsuu qabdu settingii kun hanga inni isinii bootti advanced protection kan jedhu kun isa haarawaa ba'e jechuudha. Settingii kun settingii kana gaa asirratti settingii kana maal faayidaan isaa jedhu settingii kana gaa advanced protection kan jedhe kana mallattoo xiyyaa tuquudhaan gara fuula duraa deemtu jechuudha. Eegaa asirra dhuftanii asirratti maal isin gargaara get start jedhe kana tuqxu jechuudha. Facebook keessan eenyummaa keessan baruudhaaf Facebookiin keessan akka isin emailii takkaan wal qunnamsiiftanii ashaaraa qubaa yookaan paatarnii itti godhattan isin gargaara jechuudha. Ashaaraa qubaa bilbila keessan Facebook keessan jiraachuu yoo bilbila nama biraa jiraate irraa balleessa asirratti yoo akkaawuntii keessan ashaaraa keessanii seentan jechuudha. Geetisaartii kana yeroo isin tuqxan gara fuula duraa isin oofa. Emailii bilbila keessaa yoo qabaattan haala kanaan fideessanii baasa. Email akkaawuntii tokko bilbila keessaa qabaachuu qabdu. Haala kanaan eegale fidee asirraa isiniin ga'ee ashaaraa qubaa akka isin gootan isin gaafata. Emailii takka bilbila keessaa filatee ashaaraa quba keessanii yookaan paatarnii akkasitti laxxanii seentanuu haala kanaan isinii banaa jechuudha. Create packs isinii jedha kan jallaatti packs jechuun akka isin piinii tokko yookaan paatarniidhaan yookaan ashaaraadhaan seentanu isin gaafata. Yeroo create kaa tuqxan Gmailii takka bilbila keessaa fudhachuudhaan emailii bilbila keessan keessa jiru ol baasee isin agarsiisaniinu email isaatti naquudhaan gaa akka isin ashaaraa qubaatiin seentanu isin gaafata jechuudha. Create packs kaa tuquudhaan gara fuula duraa yeroo dhuftanii haala kanatti amma asirratti isinitti mul'isu hanga paatarnii nagaawachaa jira. Awwala paatarnii itti gochuun duratti emailii takka ni filattu bilbila keessan keessaa emailii bilbila keessaa qabdan takka ni filattu jechuudha. Gmail akkaawuntii emailii bilbila keessaa qabdan takka eega filattanii ashaaraa quba keessanii itti gootu yookaan paatarnii jechuudha. Ashaaraa quba keessanii yookaan paatarnii bilbilaa kan itti fayyadamtan sana eegatti gootanii Facebook kan keessan isinii qollafamaa qulfii isaa isinii jabaataa jechuudha. Akka duraan jechuudha. Haala kanaan mallattoo isaa dudduuba deebitanii hamma paaksiin keessan isinii qollafamee jira jechuudha. Karaa sirrii ta'een Facebook keessan paaksii isaa gootattanii jirtu. Akkasuma Facebook keessan ashaaraa yookaan emailii takka wal qunnamsiiftanii jirtu. Faayidaa guddaa qaba jechuudha. Facebook keessan haala kanaan qollafachuun isin faayidaa sana booda advanced bakka dhokkaa tuquudhaan laaluu dandeessu. Hamma haala kanaan profaayiliin keessan raayitii on ta'ee jira jechuudha. Raayitii isaa eegumsa guddaa argata. Profaayiliin keessan akka nam takka seenne isin eega Facebookiin isin jira. Kana appii Facebookii haarawaa baasee update godhee hundi keessanuu haala kanaan yoo dhiqqata oonii ta'ee jiraannee paaksii yookaan immoo create paaksii kana oonii gochuu itti fayyadamaa isin jira. Faayidaa guddaa qaba. Viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi share gochuun daggatana barnoota Facebookii settingii Facebookiitiin wal qabatee barnoota bilbilaatiin wal qabatee waan isin hin galle jaatu komentii itti gaafadha. Viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi share gochuu hin daggatana isin jedha barnoota dabalata.